galanni filillee dachaa saafa ta'u dabalee daddabalee dachaa saafa ta'u dabalee daddabalee dacheef biqilaa laatee isa rooba roobse akka nuu jiraannuuf isa dhaala mijeesse guyyaa ji'a godhee nagaan nu bobbaase ji'a ji'aan jijjiiree isa waggaa taasise galata isaa fi hundaasa jijjiire mul'achuu keenyaa fi isa ta'e irree mul'achuu keenyaa fi isa ta'e irree. Egaa jalqabuu fi dubbii koo jechootaan gulaalee durii hangarraatti wanta keessa tarree baannee soo himannu isa baate osoo isa baannu qoleen nu madaa'e ilaamee yaa saba dhugaa man dubbadha maaliif harki jiba daandii abbootaadha warra gaafa dhugaa warra yaa albee duratti jedhan Kiristoos nagaa bakki argama isaanii bakka garaagaraa dugda mana amantaa mana bartuu dilbataa isaantu ijaara. Hundee keenya har'aa jalqabbiin jalqabaa aasaa abbootaati kaffalanii hunduu gurraa qaba manni bartuu dilbataa erga hundeeffame abbootii ciccimaatu achiiti argame maal abboota qofaa daakulee faarfataa monoksoota danuu uummata manataa monoksoota danuu uummata manataa. Seenaan mimmiidhagaa bareechee qaree manni bartuu dilbataa ogummaa xammaare. Fakkeenya isiniif kaasa seenaa keessa seenaa abbaa Phexros Magarsaa Badhaasaa isa manni bartuu dilbataa biyyaaf gumaache gabroonfataa diinaa karra itti duuche isa lubbuu qaalee hin mararfanne abbummaa isaa ganee gonkaa hin callisne gaafa xaaliyaanii dhufaastu jabaan jabaatee amma maskoon iyyatu jabaa gaafasiituu qotube mana bartuu dilbataa kanaaf arrasii dhaloonni falmata. Kanaaf arrasii dhaloonni falmata. Irkuu abbaa Phexros abboonni biqilanii daandii isaaniirraa warri hiriiranii
karaa isaan saaqan dhugaadhaaf dhiigaanii arras jiru hamma du'a lubbuutti warra ijaaranii abbaa Gabri'eelii abbaa Iyyaasuu warra dhugaadhaaf lubbuu ofii baasu mana bartuu dilbataa warra isaan guddise diina nama nyaatu warra nurraa caamse kan akka abbaa Minaas abbaa Alaazaar abbaa Barsumaa abbaa Phexrosiif warra seenanii irbuu cichoomaa kanaaf dhaloonni arra isaan fedha isaan tunuuf abbaadha sababa kanaaf jedha argine abbaa ta'uu isaanii qarsiif jecha kaayyoo sharafanii kun hundi bu'aa manni bartuu dilbataa buuse amanamummaa sooreenii obsa isaan obaase kanaaf yaa sabaa ilaamee yaalammi mana bartuu dilbataa jabeessi tokkoomi mana bartuu dilbataa jabeessi tokkoomi galanni waaqayyo
yaa ta'u yaadama jannataa siif galanaa ta'u yaadama jannataa nagaa kee nagaa akka eessaa beeti nagaa nagaa fattu kottu gara kootti Yohaannis burraaqee nagaa kee dhaga'ee afurri qulqulluun si faana kan ta'e afurri qulqulluun si faana kan ta'e kabajamtuu aadaa maqaan keetu addaa si beekee si waama oolmaan irraa qabda iftuu akka biiftuu gonfoo kan uffatte ulfina kabajaan ati kabajamte ulfina kabajaan ati kabajamte siif galatan qaba naaf taatee tahaadha oolmaan kee danuudha muraasan dubbata gatii haadhummaa kee maaliin madaalamaa deessii na badhaaste ati mootii hundumaa deessii na badhaaste ati mootii hundumaa kan sirraa dhalatee fayyina naaf ta'e lubbuu koo fayyisuu fannoo irratti ol ba'ee foon kee irraa hirmaatee dhiigni isaas kan keeti kanaaf an si waama dubree qulqulleetti kanaaf an si waama dubree qulqulleetti waaqayyoon waaqessuu si beekuun dirqama waaqaan kabajamte si caaltuun uumamaa akka boota durii anis sinan faarsa maqaa kee ol kaasee ulfina kee labsa maqaa kee ol kaasee ulfina kee labsa maqaa kee dhufu dubree maariyaam jedhee jaalala dhumaa kee namni kootti baatee akka daawwitiinis onnee koorraa fudhee maaltu natti irrata yoo as baatattee maaltu natti irrata yoo as baatattee wabii lubbuu kootiif sida kan dhaabbate balaa isee midhaaf akkuma birmatte arras kan dhaabbattu araarsummaadhaaf sinabdii godhatte guyyaa dhumaadhaaf sinabdii godhatte guyyaa dhumaadhaaf akka abbaa Efreemiin ulfina kee himaa akka ergamaa Gabri'eel asiifan uffuma egaa irraa kaasii dhalli hundumtuu na galateeffatu akkuma ati jettee kunoo ijoolleen kee maqaa kee dadhabu akkuma ati jettee kunoo ijoolleen kee maqaa kee dadhabu kanaaf si waamna akka baariyaa kosii maariyaam jennaa kottu nu eebbisi hundarra fu'amtee kennaa guddaa argatte biqicha jireenyaa taatee nu argamte biqicha jireenyaa taatee nu argamte abdii cubbamootaa sanyii ishee gaarii du'a bara baraa jalaa nu baraari fayyina addaamiif sababa kan taate atabbii ijoolleessaa inni si fakkaate atabbii ijoolleessaa inni si fakkaate uumamaan olitti ulfinni kee addaa kabaja kee beekee kanaaf si sagada beekee si jajadhaa oolmaa kee hundumaa wabii koonsi godhee guyyaa bara dhumaa wabii koonsi godhee guyyaa bara dhumaa jedhamee waaqeffate. Mama
raata maqaan isaa waan mallaa jennee waaqa guddaa silaa jaalallisaa kan namaa raata maqaan isaa waan mallaa jennee waaqa guddaa gadameessa isheetti kan baatti walichaa addunyaa hundumaaf kan ta'e qoricha haadha gooftaa keenyaa durbii maariyaamii ulfinnaatuu fi abdii ijoolleedha haadha gooftaa keenyaa durbii maariyaamii ulfinnaatuu fi abdii ijoolleedha Adaan jannataa yommuu argame hundaan yommuu ta'e seeqanaan lolame sirraatti galatee dhufee nu fayyise kaayyoo seeqanichaas karaatti hambise sirraatti galatee dhufee nu fayyise kaayyoo seeqanichaas karaatti hambise kumaaf filarra iddoo baay'atanii bitaaf mirga keenyaan warri dhaabbatan ergamoota gooftaa warra qulqulloota kabaja laadhaa fi leerka rukutaa ergamoota gooftaa warra qulqulloota kabaja laadhaa fi leerka rukutaa jaalala obbolummaati wansaa jaalladha walii keessaniif ulfina kennuudhaaf wal dorgoma roobni kudhan sagal jaalalli yoo jirre mana keenya keessa ofii deddeebi'uu mee maaliif naansa haadha isaatti yommuu jibba labsu yaada firaaflammii yeroo jechaan cabsu haadha isaatti yommuu jibba labsu yaada firaaflammii yeroo jechaan cabsu meemerre jaalalli keessa jira fira adda adda tamsa'ee yommuu ta'e isa mana tokko keessaa jaalalli manca'ee abbaa fi ilmatu adda adda faca'e mana tokko keessaa jaalalli manca'ee abbaa fi ilmatu gargar utuu taane jaalala deebisne abbaan tokko hojjetu utuu wal eebbisne silaa barri keenya maaliif gabaabbata haadha garaa tokko afuraaf oolaa silaa barri keenya maaliif gabaabbata haadha garaa tokko afuraaf oolaa Mama ya waaqayyo ati nu deebisi maaliif abaaramna ati nu eebbisi nu deebisin deebina daandii bade sarraa utuu cubbajjennu dabarsinee jaarra nu deebisin deebina daandii bade sarraa utuu cubbajjennu dabarsinee jaarra nageenyi waan badeef qabbanaa'ee jaalalli lafti kun bari'een aduun dukkanaa'ee maal ati nu dhiisi fuula kee araara barrinni moo ta'e siinaa riffama maal ati nu dhiisi fuula kee maal nu deebisi fuula kee araara barrinni moo ta'e siinaa riffama amileen nu cabee dhabneen ramallaansa hunduu garaa jabaatee dhabneen rangargaas daandii irratti kufee baay'eetu waawwata wanta nyaatu dhabee faayaan uummata daandii irratti kufee hundatu waawwata wanta nyaatu dhabee faayaan uummata garaan jabaatni maal akka nama inni mootaa deemna galgalaaf ganama furmaata nuuf laadhu ibboo keenya hiiku nurraan fagaatni maal nutti siqe furmaata nuuf laadhu ibboo keenya hiiku nurraan fagaatni maal nutti siqe baala duwwaa akka taane deddeebiin keenyarraa guyyaa dhufaatii kee firii akka dhabnu nurra akka nu nabaarre akka nu kaarbu nu kunuunsa dara kun nu bira dhaabu akka nu nabaarre akka nu kaarbu nu kunuunsa dara kun nu bira dhaabu sagalee kee dhugaa sagalee kee dhageenyee dubbii kee fayyina utuu jaalalaan duufinne bira darbina cinaachi kee suratee barruun kee madaa'e dhiigni kee lola'ee addanaan luge cinaachi kee suratee barruun kee madaa'e dhiigni kee lola'ee addanaan luge nu jalaa dhokseetu diinni nu rakkise akka hin guddanneef karaatu nu hambise nu qabarka keenya nu dabarsi kiyyoo nu si malee hin qabnu maal yaa waaqayyo nu qabarka keenya nu dabarsi kiyyoo nu si malee hin qabnu maal yaa waaqayyo erga nu waammatte nu eebbisi maalu miti qulqulleessi keessa keenya haalu jaalalaan jiraanna jibbarraa fagaanne siin eebbifamna mirga kee dhaabbanne jaalalaan jiraanna jibbarraa fagaanne siin eebbifamna mirga kee dhaabbanne gatii olmaa keetiif mana kee ijaarra galata qabannee fuula kee hiriirra wanta ati nuuf laatte kudhan keessaa tokko isatti nuun jette siif laanna waaqayyo wanta ati nuuf laatte kudhan keessaa tokko isatti nuun jette siif laanna waaqayyo ati immoo eebbisii barruu keenya guuti isa si madaalu nuti hin qabnu beenyaa kottaa meen hunduuchina irruu mana isaatii addunyaa kanarraa hundumtuu kan isaatii kottaa meen hunduuchina irruu mana isaatii addunyaa kanarraa hundumtuu kan isaatii ilaalee abbootaa jiris arbootaa arraan isin ga'ee dabarsee waggoota ijoollee shamarree isinis dargaggoo arraan isin ga'ee dabarsee bara safuu gubboo eenyuun yaadee beeka akeeka waaqayyoo jiraataan godhe duuchee afaan biyyoo akka irra geenyuuf nu dabarsee biyyoo eenyuun yaadee beeka akeeka waaqayyoo jiraataan godhe duuchee afaan biyyoo akka irra geenyuuf nu dabarsee biyyoo har'a namni baay'een
arra namni baay'een jiran jira ammanumaaf jennee maaliif wal jibbina baay'een nu gidduuti kaan bishaan nyaate kaan immoo du'aasaa bineensatu nyaate baay'een nu gidduuti kaan bishaan nyaate kaan immoo du'aasaa bineensatu nyaate kaan immoo tuura fuudhu eechi nafee kaan immoo jiraatti rakkin nu gatu kaan immoo nu biraa achi buufee dhabnee jaalala isaa taanaan hundumaa dabarre nuti gabaabne nuti maal siif goonaan namarraa nu goote lubbuu keenya seeqee du'a keessaa foote dhugaadha namni sitti hirkate akkamittiin bada abbaa haadha caalaa situ namatti hafa dhugaadha namni sitti hirkate akkamittiin bada abbaa haadha caalaa situ namatti hafa eeyyan sinnu eege yeroo lubbuun meeqa nu biraa dhabame kaan immoo achi buuteen barbaachaan dhabame kaan immoo jiraatti qaamni isaa miidhame jaalala isaa taanaan hundumaa dabarre nuti garoomne kaan immoo jiraatti qaamni isaa miidhame jaalala isaa taanaan hundumaa dabarre nuti garoomne egaa yaa waaqayyo gatii walmaa keetiin nuti maal siif laanna mee maal siif deebisna utuu nun barbaadin ati nu barbaadde utuu sin jaallatin situ nu jaallate jaalala nuuf qabduuf fannoo irratti ulfaate utuu sin jaallatin situ nu jaallate jaalala nuuf qabduuf fannoo irratti ulfaate eenyedhati nuuf abbaadha abbaa bara baraa hangafa waan hundaa uumaa samiif lafaa harka keetiin ol jedhu dursite samiif lafa situ hundaanu gitan qabdoomaa harka keetiin ol jedhu dursite samiif lafa situ hundaanu gitan qabdoomaa egaa yoommaa kun irraa qabdaan gotii kan nurraa hin baane jiraachuu keenyaaf sababa nuuf taatee rakkinaaf godhadoo hunda keenyaa baate fannoo irratti ulfannuuf jecha saadhaati rakkinaaf godhadoo hunda keenyaa baate fannoo irratti ulfannuuf jecha saadhaati eenyuun nurraa qabda gatii kan garaa nu laasu abbaa koo sillaasee si qofaadha hundumaaf fayyaadu ammas nan dubbadha si qofaadha yoo waan harka isaa irratti nama hundaa kan baatu ergasii nu geesse dabarsitee ormaafis nu laattu egaa yaa waaqayyo har'a sitti ilaalle bara keenya kana jaalalaan nu waantee nutti yaaddommeenya nageenya nuuf kenni eebba kennu golgi jireenya keenya irratti gaarii nuuf yaadi tokkummaa jaalalaa ati nuuf kenni akka si faarfannuuf ogummaa nuuf kenni bara keenya guutuu mara keessa nuuf